Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kunee qophii torbanii mil'uu tibbanaati. Qophii mil'uu tibbanaa keenya har'aatiin dhimmoota ijoo torban kanaa bal'inaan kan itti waliin ilaallu ta'a. Qophicha kan isin biraan ga'anii kun ingidaati. Gama ogummaa kaameraatiin immoo Abdii Jamaaltu nu faana tura. Isinis hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana ta'a isiniin jenna. Dhimmi keenya inni jalqabaa daangaa Oromiyaa irratti kan fuulleffatu. Egaa qophiilee keenya torbanoota darbaniitiin daangaan Oromiyaa yeroo ammaa haala rakkisaa keessa bu'ee jiraachuusaa bal'inaan kaafnee irratti mari'ataa turuun keenya ni yaadatama. Hawaasni naannoo daangaa jiraatus yeroo ammaa haala daran ulfaataa ta'e keessummeessuuf dirqameera. Keessumaa aanaalee fi godinaalee naannoo Somaaleedhaan waldaangessan keessatti weerarri humnaa addaa poolisii Somaalee daran hammaateera tibbanas bal'inaan itti fufeera. Jalqabumarraa eegaluun weeraraa humnaa addaa poolisii Somaalee kana keessummeessaa kan turan godinaaleen Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa tibbanas weeraraa humnaa addaa poolisii Somaalee aanaalee garaagaraa keessatti keessummeessaniiru. Aanaaleen Cinaaksanii fi Mi'eessoo aanaalee tibbanas weerarri humnaa addaa poolisii Somaalee keessatti mudate keessaati. Keessumaa humni addaa poolisii Somaalee guyyaa gaafa roobii aanaa Mi'eessoo weeraruun magaalaa Mi'eessoo keessatti tarkaanfii fudhateen namoonni hedduun madaa'aniiru. Boombii harkaa barattoota irratti darbatameen ijoolleen sadii wayita miidhaman lola banameen ammoo jiraattonni aarsaa kaffalaniiru hedduunis madaa'aniiru. Haa ta'uti uummanni naannoo tokkummaadhaan weeraraa kana qolachuuf tarkaanfii fudhateen humna weeraraa bakkatti deebisuun danda'ameera. Weerarri humna addaa poolisii Somaalee kun gara godina Booranaattis babal'ateera. Godina Booranaatti kan argamtu aanaan Moyyaalee guyyaa gaafa kamisaa dirree waraanaa fakkaateetti kan isheen oolte. Roobii galgala daangaa Oromiyaa cabsuun aanaa Moyyaalee seenee alaabaa naannoo Somaalee dhaabbatee ture. Kamisa immoo obboroodhaan jiraattota naannoo irratti dhukaasa baneera humni addaa poolisii naannoo Somaalee. Weerara kana qolachuudhaaf jiraattonni aanaa Moyyaalee tokkummaadhaan tarkaanfii fudhataniin humna weeraraa irratti injifannoo boonsaa galmeessisuuf danda'aniiru. Humna weeraraarraa 45 kan ta'an lubbuudhaan darbus ibsi gamoo mootummaa naannoo Somaalee fi ajaja waraana humna addaa poolisii Somaalee irraa darbaa jiru ni mul'isa. Weerarri humna addaa poolisii Somaalee kun gara godina Baaleettis babal'ateera. Godina Baaleetti kan argamtu aanaan Raayituu kamisa darbe weeraraa humna addaa poolisii Somaalee keessummeessiteetti. Raayituun kamisa darbe dirree waraanaa fakkaattee akka turtes miidiyaalee fi qaamoleen garaagaraa gabaasaa turaniiru. Weerara humna addaa poolisii Somaalee kana qolachuudhaaf jiraattonni aanaa Raayituus tokkummaan tarkaanfii fudhataniin humna weeraraa irratti injifannoo boonsaa galmeessuu danda'aniiru. Qabiyyee humna poolisii Somaalees barbadeessaniiru. Weerara tibbanaa irra deddeebiin godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti taasifame kana keessatti humni poolisii Oromiyaa hawaasaa tumsuun fakkeenyummaa gaarii mul'iseera. Gama kan birootiin raayyaan ittisaa biyyaa weeraraa humna addaa poolisii kana duuba jiraachuun ifaan ifatti kan mirkanaa'edha jechuun ni danda'ama. Raayyaan ittisaa biyyaa humni addaa poolisii Somaalee naannoo Oromiyaa seenee akka barbaade hawaasaa akka hunkuruuf karraa banuurraa eegalee hanga hawaasatti dhukaasuutti humna addaa poolisii Somaalee tumsaa akka ture jiraattonni naannoo kan isaanii ragaa ba'an. Kun ammoo weeraraa kana duuba fedhiin mootummaa federaalaa jiraachuullee ifatti kan mul'isudha. Weerarri humna addaa poolisii Somaalee kun ammas hin dhaabbanne. Godinaalee fi aanaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti weerarri kun itti fufee jiraachuu fi hawaasni lola keessa jiraachuu hanga istuudiyoo seennetti odeeffannoon kallattii garaagaraatiin nu dhaqqabaa jira. Mil'uun tibbanaa itti fufe. Dhimmi keenya inni lammaffaan artistoota Oromoo irratti kan fuulleffatu. Artistoonni Oromoo seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti bakka olaanaa kan qaban ta'uun ni beekama. Keessumaa walluuwwan warraaqsaa yeroo garaagaraatti gadi lakkifamaniin uummanni Oromoo qabsoo mirga abbaa biyyummaaf taasisu keessatti oolnate kutannoon akka dhaabbatuuf ga'een isaan gumaachaa turan salphaa miti. Hammuma shoorri isaan qabsoo uummata Oromoo keessatti gumaachaa olaanaa ta'een ammoo dhiibbaan isaan irratti fuulleffates muraasa akka hin taane seenaa keessatti arguun danda'ameera.
Weellistoonni yookaan artistoonni Oromoo sababuma qabsoo hawaasichaa keessatti qooda fudhataniif jecha wareegama lubbuu wayitaa kaffalan biyya baqatanii biyya ambaa jiraachuuf wayitaa dirqamanis arguun waan baratame ta'eera. Yeroo ammaas taanaan manneen hidhaa biyyattii keessatti weelliftoonni Oromoo yookaan artistoonni Oromoo aarsaa kaffalaa jiran muraasa miti. Mootummaan Itoophiyaa baatii waxabajjii darbe weelliftuu seenaa Solomoon dabalatee artistoota torba irratti himannaa shororkeessummaa banuunsaa ni yaadatama. Dhimma kanaan wal qabatee dhaabbanni Free Muse jedhamu mootummaan Itoophiyaa artistoota torban himannaa shororkeessummaa irratti baname kan hatattamaan akka gadi lakkisu mootummaa irratti qeeqaa dhageessisuu dabalatee mirgi yaada ofii bilisaan ibsachuuf lammiilee qaban akka kabajamuuf gaafateera. Guutuun ibsa kana maal fakkaata? Mil'oonee tibbanaa kanarratti waan qopheeffatte qabdi daawwanne walitti adeemna. Dhaabbanni mirga artistootaaf falmu Free Muse mootummaan Itoophiyaa himannaa shororkeessummaa artistoota Oromoo irratti bane akka kaasuuf gaafate. Mootummaan Itoophiyaa baatii waxabajjii darbe artistoota Oromoo torba irratti himannaa shororkeessummaa banuu kan eeru Free Muse dhaabbatichi himannaan shororkeessummaa sababa sirba siyaasaan artistoota irratti banamee fi dhiibbaan mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu irratti raawwatamutti fufee jiraachuun kan isa yaachisu ta'uu ibseera. Itoophiyaa keessatti dhiibbaan artistoota irratti raawwatamu kan mormii hawaasaa waggoota muraasaan asitti biyyattii keessatti qabatee jiru qofaan wal qabatu miti kan jedhu Free Muse dhiibbaan artistoota biyyattii keessumaa immoo artistoota Oromoo irratti raawwatamu kan baroota lakkoofsise ta'uu eereera. Mootummaan Itoophiyaa himannaa shororkeessummaa artistoota torban irratti bane akka kaasuu fi qeeqa mootummaa irratti dhageessisuu dabalatee mirgi yaada ofii bilisaan ibsachuu lammiilee akka kabajamu Daayirektarri olaanaan dhaabbata Free Muse Dr. Siriyaak Filiippaat ibsa kanaan gaafataniiru. Artistoonni Oromoo torban seenaa Solomoon, Eeliyaas Kifluu, Gammachiisa Barraa, Ooliyaad Baqqalaa, Ifaa Gammachuu, Taamiruu Qananii fi Mooyibul Misgaanuu yoo ta'an baatii muddee bara 2016 giddugala dararaa dhala namaa mana hidhaa Maayikilaawiitti hidhamanii jedha ibsi Free Muse. Mooyibul Misgaanuu mormii bara 2014 Oromiyaa keessatti eegalamee tureen wal qabatee hidhaatti darbatamuun bara 2016 hiikamee irra deebiin hidhamuusaas eereera. Dhaabbatichi ibsa isaa kanaan dhiibbaa sababa ilaalcha siyaasaan weellistoota biyyattii biroo irratti raawwatamus qeeqeera. Free Muse hidhaa reebicha dararaa ajjeechaa fi biyya ari'atamuu dabalatee dhiibbaa baroota dheeraaf artistoota Oromoo irratti fuulleffate hordofaa fi galmeessaa jira. Dhaabbanni kun baatii amajjii bara darbeettis hidhaa fi dararaa weellistuu Oromoo Hawwii Tazaraa irratti humnoonni tikaa mootummaa biyyattii raawwatan ilaalchisuun ibsa bal'aa baasee ture. Waggoota 20 darbaniif artistoonni Oromoo sirboota warraaqsaa keessatti qooda fudhatan doorsisa ukkaamsaa fi dararaa garaagaraatiif saaxilamaa turuu ibsasaa yeroos baaseen eereera. Sirba warraaqsaa sirbanii fi hojii aartiin hawaasaa dadammaqsuu hojjetaniif jecha kan sadarkaa lubbuu ofii dhabuurraa ga'anii fi biyyarraa dheessanii biyya ambaa jiraachuuf dirqaman muraasa akka hin taanes beeksiseera. Ajjechaa bara 1996 weellisaa beekamaa fi jaallatamaa Eebbisaa Addunyaa irratti humnoota tikaa mootummaa Itoophiyaan raawwatamee fi weellistoota sababa siyaasaan biyya ofiirraa dheessuuf dirqaman Daawitee Mokonnon, Ilfinesh Qannoo fi Hirphaa Gaanfuree fa'aa akka fakkeenyaatti eereera. Dhiibbaan sababa ilaalcha siyaasaan artistoota biyyattii irratti raawwatamu kun hanga hojii isaanii miidiyaarraa ogguruutti deemaa jedha Free Muse. Bara 2015 sirboonni weellistoota Oromoo 17 akka miidiyaarra hin baaneef abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaatiin daangeffamuu akka fakkeenyaatti eereera. Weellistoonni Oromoo irra jireessaan sirboota sabboonummaan guutamanii fi aadaa hawaasichaan dabaalaman weellisuun beekamuu jedha dhaabbanni mirga artistootaaf falmu Free Muse ibsa haala qabatamaa siyaasa Itoophiyaa fi dhiibbaarra deddeebiin artistoota Oromoo irratti fuulleffate ilaalchisuun baase kanaan. Dhimmi keenya inni xumuraa taate daran gaddisiisaa fi yaaddessaa tibbanaa biyya ardii Eeshiyaa kan taate Maayinamaar keessatti raawwatamaa jiru irratti kan fuulleffatudha. Maayinamaar yookaan Burmaa keessatti tibbanaa raayyaan ittisa biyyaa ajjeechaa daran suukanneessaa fi gaddisiisaa ta'e uummata kaabaa dhiha biyyatti jiraatu uummata Rohingaa irratti raawwachuu irratti argama. Gocha kanaan wal qabatee hedduun lubbuu isaanii dhabaniiru, hedduunis qe'ee fi qabiyyee isaanii gadi lakkisanii gara biyya ollaa Baanglaadeshitti baqachuuf dirqamaniiru. Tarkaanfiin humni raayyaa ittisa biyyattii fudhataa jiru kun
duguugiinsa sanyiitiin kan wal simudhaa jedhu qaamolee fi dhaabbileen garaagaraa. Taateen biyyattii keessatti raawwatamaa jiru maal fakkaata? Hawaasni addunyaa deebii maalii kenne? Kanarrattis bal'inaan waan qopheeffanne qabnaa faana turaasanii. Addunyaan keenya yeroo garaagaraatti gochoota xiigaasisoo gara jabina dhala namarratti raawwataman keessummeessaa turteetti. Taateewwan gama kanaan seenaa keessatti galmaa'anii godaannisa hin qorre dhiisanii darban keessaa immoo gochi duguugiinsa sanyii, jibba sanyummaa fi garaagarummaa namoota gidduutti uumamu bu'uura godhatee mudatu isa ijoodha. Gochi duguugiinsa sanyii bara waraana addunyaa lammaffaa lammiilee Jiwish miiliyoonotaan lakkaa'aman irratti raawwatamee fi dhumaatii Rwaandaa taateewwan gama kanaan addunyaan yaadattu keessaa isaan ijoodha. Gochoonni tibbana gama ardii Eeshiyaatii dhaga'amaa jiranis taateewwan gama kanaan raawwatamanii darban kan yaadachiisanidha. Uummanni Rohingaa ollaa Baangilaadesh kaaba dhiha Miyaanmaar kutaa Raakhiinii jedhamuun beekamtu keessa jiraatu. Baay'inni isaanii hanga miiliyoona 1,100,000 kan ga'u yoo ta'u hordoftoota amantaa Islaamaati. Biyya hordoftoonni amantaa Buudizimiitti heddummatan Miyaanmaar Burmaa keessatti akka lammiitti illee kan hin ilaalamne uummanni Rohingaa hiyyummaa hamaan wal'aansoo qabaa barootaaf waanjoo cunqursaa bulchiinsa biyyattii baachuun hiree isaanii taatee jaarraa lakkoofsisaniiru. Jibba sanyummaa fi amantaa bu'uura godhateen lammiilee biyyattii biroo biratti ilaalcha diinummaa kan horatan uummanni Rohingaa sababa kanaan dararaa, ajjeechaa fi sarbamiinsa mirgoota dhala namaa yeroo garaagaraatti keessummeessuuf dirqamaniiru. Dararaa fi ajjeechaan jimlaa haalaa daransuu kanniisaa ta'een uummata Rohingaa irratti raawwatamu kun tibbana bifa haaraan eegalee addunyaa siqeqsuu itti fufeera. Halillaa garee riphee loltoota biyyattii Arakan Rohingya Salvation Army ARSA jedhamuun beekamuun hagayyaa 25 bara 2017 buufata poolisii irratti raawwatame bu'uura godhachuun humni waraanaa Miyaanmaar tibbanaa qe'ee jiraattota uummata Rohingyaa weeraruun unkuruu irratti argama. Tarkaanfii humni waraanaa biyyattii gara jabina hamaan guutamee raawwataa jiru kanaan hedduun mana waliin gubamanii, kuun lubbuun awwaalamanii, kuunis gochoota dhala namaaf hin malle biroo simachuun dhumaatii jabaa duguugiinsaa sanyiin wal simu keessummeessuuf dirqamaniiru. Hedduun isaanis gochoota humna waraanaa biyyattii kanaan dararaa garaagaraa wayitaa baatan namoonni 165 caalan ammoo qe'ee fi qabiyyee isaanii buusanii haala daran ulfaataan gara Baangilaadeeshitti godaanuuf dirqamaniiru. Gochi uummata Rohingaa irratti raawwatamu kun mootummaa biyyattii fi dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee hawaasa addunyaa irraa xiyyeeffannoo gahaa osoo hin argatin tureera. Kun ta'uun ammoo quuqamtoota mirgoota dhala namaa biratti komii jabaa dhageessise. Yeroo ammaa bobbulees ta'u gochichi dhaabbilee fi mootummoota biyyoota garaagaraa irraa qeeqa jabaa dhaqqabsiisuun mootummaa Miyaanmaar bulchiinsa Aung San Suu Kyi dhimmicha xiyyeeffannoo gahaa dhoowwate dhiibbaa jabaa keessa galcheera. Foorumiin mirgoota dhala namaa biyyoota ardii Eeshiyaa Foorum Eeshiyaan dhaabbilee dhumaatii uummata Rohingaa dhaabsisuuf sochii eegalan keessaa isa tokko. Foorum Eeshiyaan ibsaa kibxataa darbe dhimmichaa ilaalchisuun baaseen gochaa Miyaanmaar keessatti raawwatamaa jiru ciiga'uun tarkaanfiin humni waraanaa biyyattii fudhataa jiru egeree uummata Rohingaa balaa cimaa keessa kan buuse ta'uu beeksiseera. Hammam dhumaatiin lammiilee nagaa irratti raawwatamu kun itti fufee jiraatus torban darbe keessa qofa magaalota biyyattii Raatee Duwaang, Maung Daaw fi Buutii Duwaang jedhaman keessatti namoonni 1,300 caalan ajjeefamuunis eerameera. Gochi Miyaanmaar keessatti raawwatamaa jiru kun gocha sanyii balleessuutii jedha Foorum Eeshiyaan. Hawaasni addunyaa fi kaawunsiliin mirgoota dhala namaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii hatattamaan tarkaanfii barbaachisu fudhachuun gochicha dhaabsisuu akka qabaniifis waamicha dhiyeesseera. Hammam tarkaanfiin humnoota waraanaa biyyattiin uummata irratti fudhatamaa jiru kun kan duraanii irraa daran hammaataa ta'us baatii onkoloolessaa bara darbeellee yakki wal fakkaataan Miyaanmaar keessatti raawwatameera. Koomishiniin olaanaan dhaabbata mirgoota dhala namaa gochi bara darbe uummata Rohingaa irratti raawwatame kunis yakka namoomaa ta'uu amana. Mootummaan biyyattii garuu yakka ittiin himatame kana haaluun gareen qorattoota qabiinsa mirgoota dhala namaa dhaabbatichi ramade biyyattii seenanii akka hin qoranneef hayyama seensaa dhorkateera. Foorumiin mirgoota dhala namaa biyyoota Eeshiyaa tarkaanfii mootummaa biyyattii kanas mormuun gareen qorattoota qabiinsa mirgoota dhala namaa biyyattii seenee dhugaa jiru akka adda baasuufis gaafate. Tarkaanfiin namoota nagaa irratti yeroo ammaa fudhatamaa jiru seera qabiinsa mirgoota dhala namaa qofa osoo hin taane dhaabbilee gargaarsaatti karra cufuun seerota gama gargaarsa namoomaan addunyaan tumattillee kan cabse ta'us ibseera. Gama biroon Miyaanmaar keessatti mirgoonni dhala namaa akka kabajamaniif aarsaa guddaa kaffalaniiru kan jedhaman badhaafamtoonni badhaasa Noobeelii addunyaa kaawunsilariin biyyattii Aung San Suu Kyi dhumaatii uummata Rohingaa irratti raawwatamu kana dhaabsisuun osoo irra jiraatu callisanii ilaaluuf filataniiru.
callisni kun gochicha jajjabeessuu fakkaataa qeeqni jedhus kallattii garaagaraan irratti dhaga'amaa tureera. Badhaasni Noobeelii nama kanaaf hin malu irraa fuudhamuu qaba jechuun dhaabbileen duula garaagaraa eegalanis jiru. Mormii fi dhiibbaan hawaasaa addunyaarraa dhaga'amu kun hammaachaa dhufuun callisa isaanii akka saaqaniif kan isaan dirqisiise. Kaawunsilariin Myanmar Aung San Suu Kyi biyya isaanii keessatti dhiittaanii mirgoota dhala namaa raawwatamaa jiraachuu amananis rakkoo odeeffamuu fi kan qabatamaan mul'atu gidduu garaagarummaan jiru bal'aadha jedhu. Ajjechaan suukanneessaan gama miidiyaalee hawaasaan raabsamaa jirus kan haala qabatamaa gochoota biyyattii keessatti raawwatamaa jiran mul'isu miti jechuun haalaniiru. Rakkoon mudate humna mootummaa biyyattiitii ol miti akka ofumaa furannuuf carraan nuufaa kennamu wayita jedhanis dhaga'amaniiru. Hammam haalli jiru imalaaf daran ulfaataa ta'ullee baay'inni dhalattoota Rohingyaa lubbuu ofii baraarfachuuf gara biyya miira tolaan illee isaaniin hin simanne Baanglaadeshitti dhiyeessanii yeroodhaa gara yerootti dabalaa jira. Baatii onkoloolessaa darbe irraa eegalee baay'inni dhalattoota Rohingyaa roorroo biyya ofii dhiyeessanii Baanglaadeshitti baqatanii 200,000 fi 50,000 caaluunsaas ibsameera. Adeemsa dheeraa gara Baanglaadeshitti ce'uuf taasifamu kana keessattis keessumaa daa'immanii fi dubartoota galaana irratti dhuman kan beelaan dadhabanii karaatti hafan arguun taatee daran gaddisiisaa ta'eera. Isaan haala ulfaataa keessa dhufanii mooraa baqattoota Baangladesh dhaqqabaniifis gargaarsa barbaachisu dhiyeessuun ulfaataa ta'eera. Dhumaatii uummata Rohingyaa dhaabsisuuf dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee jajjaboonni addunyaa adda durummaan socho'uun irraa eegamu wayitaa rincicanitti biyyoonni akka Turkii uummata Rohingyaa baraaruuf dhuunfaan tarkaanfii fakkeenyummaa qabu eegalaniiru. Turkiin mootummoota Myanmar fi Baangladesh faana mari'achuun hawaasaa balaaf saaxilame baraaruuf tarkaanfii wayitaa eegalte kanatti addunyaan keenya kutannoo pirezidantii Turkii Recep Tayyip Erdogan dinqisiifachaa kabajamuu mirgoota namoomaa uummata Myanmariif hedduu itti abdatte bakka eegdee kan dhabde badhaafamtuu badhaasa Noobeelii addunyaa Aung San Suu Kyi abaaraa taatee itti fufiinsaan mudatu eegaa jirti. Hammam dhimma uummata Rohingyaa irratti rincicni gama dhaabbata biyyoota gamtoomanii fi dhaabbilee hawaasaa idil addunyaan mul'atu kan abdii horu ta'uudhaa baatus yaa'iin kaawunsilii mirgoota dhala namaa 35ffaan guyyoota muraasaan booda taa'amu gocha sanyii balleessuu fi cunqursaa uummata Rohingyaa irratti fuulleffate dhaabsisuuf tarkaanfii qabatamaatti ni ce'a jedhamee eegama. Egaan daawwattoota keenya walumaa galatti qophii keenya mil'uutti banaadhaatiin dhimmoonni ijoon qabannee dhiyaanne kanneen turan waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Torban mata duree biroon walitti deebinaa hangasittuu torban gaarii.